Maqaa keessan ulfaataadhaa fi maqaa kiyya kabajamaa barcuma kiyya kabajamaa dabbal mootii gaaraa hundee bareedaa fi inta miidhagaa ana odaa bultume. Dhaddacha dabbal mootii gaaraa jechuun waan salphaa jechuu osoo hin taane dhaddacha guddaa saba Oromoo jechuudha. Waan dhiigaan harkame malee waan bishaaniin harkame miti. Dhaddacha muree murteessuudhaaf addunyaa irratti mirga guutuu qabu. Barcuma ulfaataa jaarraa abbaa gadaati. Kaayilee Moogiltooti. Kashee Bufiraaniyyaati. Kan bareentumaati. Dhaddacha keenyaas odaan bultoom waan inni murteesse addunyaa guutuun Oromoo dhiisii murteessuun dirqama maseeti. Kan murteessu osoo hin taane nuti sagalee dhaddachaati. Sagalee barcumaati. Afayaayii akka jaamu san. Waan dhaddachi keenya murteesse murteessinaa jechuudha. Waan dhaddachi keenya balaaleffatanii balaaleffanna. Ifa jechuudha. Dhaddachi abba qaba. Dhaddachi qaba barcuma qadiirii miti. Yeah. Yeah. He's really strong. He's McGuire. He's bad apple one. So he. Oleh kalemi. Kun kana. Duuba gaa dhaddachi keenya manguddummaa waan dhiyeenya kana deemaa jiruuf nutti dhufee jechuu manguddummaa himatanii jechuu. Dhaddacha keenyatti manguddummaa waan himataniif manguddoon natti simtee jechuu. Lakki ani waan hin godhe hin beeku. Duraanis na dhukkubaa dhibeetiyyaan natti ka'anii. Ani wanniin dubbadde akkuma isin beeytan ragaa tokkollee natti hin qaban jechuu. Naman tuyne ani yoon badii balleeyse mucaa akka malee smaartiidha. Mucaa akka malee saba Oromoo kana kabajaa qabu. Mucaa ammaas ilmaan Oromoo kanan qonne beeki. Xiqqaa guddaan uummata Oromoo na beeka ka'an baatu na beeka. Mucaa dabaan guddate. Mirga namaan tuqu mirga kiyyaas naman tuyisiisu.